Hi guys, jirtuu uummata qashtii, fayyaa keessanii, nagaa keessanii, jirra jirtuu uummata jaalalaa, uummata fiqirii. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe godhaa. Har'a goddanyaa koo faana zimmi jennee luka diriirfannee inni hookii baane. Innaa kanaafuyyuu bakka namatti tolu, qilleensi isaa hawwataa, bakka haala teessumni isaallee mijataa namatti tolu wayii deemnee luka keenya diriirfannee ማዳማችን አስፈቅደን ወጠን። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አላችሁ? ደህና ናችሁ? ይሄ ቤት የቤተሰብ አሉ ናችሁ። ቤተሰብ ሆኑልኝ guys ኦቼ፣ ውዶቼ፣ ማሮቼ፣ ፍቅሮቼ፣ ወዳችኋለሁ። Subscribe አርጉልኝ please። Okay, subscribe አርጉልኝ። እውነት አይከፍልም፣ አይቆጠርም። Subscribe አርጉልኝ። ወዳችኋለሁ፣ አክብራችኋለሁ የሀገሬ ልጆች። እና እንደዛ ብለን ነው walk ብለን ነው እንዲወተናል። እና እናንተ ውሎ ምናምን እንዴት ናቸው? አውሪ አንቺ አወራቸው ቤተሰቦቼ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? እና አለን አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን እና ደህና ነን። እቺ ለማይን follow እየለመነች ነው። Follow አይደለም፣ subscribe። Subscribe አርጉላት። እስከ ምንም የሚያስከፍል ነገር የለም። እጅም ቆርጦ ውስጥ አይቀርም። Share share አድርጉ፣ share share አድርጉ እየለመነች ነው። ለምን እኮ ነው ሀዲቃ ዛሬ እኔን ይዛ የመጣችው ይላለሁ። እና kanaafuu qilleensi amma qilleensi akka duraallee hin ho'u. Qilleensi illee amma qilleensa mijataa, qilleensa baay'ee bareedaadha. Ho'allee hin qabu. Dhugaa yeroo maratoo bahanii haala kana qilleensa kana keessa taa'anii qilleensa baay'ee namatti toludha. Bakki isaa bakka mijataadha. እና zaxxitaadhas immoo, wacca adda addaallee hin jiru. እና haalli qilleensaa kun baay'ee namatti tola. Amma gaa ammarraa kaasee Dubaay kun እግዚአብሔር ይመስገን እንደ መጀመሪያ ያሁን ቅሌሱም እየተቀሰቀሰ ነው። ቅሌሱም በጣም ደስ ይላል። እና ቀንሽ እና እንደዛ አለች እላለሁ። Amma immoo olii gadi deemeen, kaameraamaaniin koo ishiidha. Inni amma olii gadi deemeen immoo isinitti agarsiisa haala qilleensaa kana. Innaa viidiyoo kana waraabdee ishiin immoo kaameraamaanii kootiin faana deemti. Isin immoo nu hordofaa, bakka qilleensa fudhachuu baane kana akka isinitti tolu abdiin qaba. Innaa immoo like, share, subscribe አድርጉልኝ። አበረታቱኝ የሀገሬ ልጆች፣ ቪዲዮ ገብታችሁ ይውልኝ እና subscribe አድርጉልኝ please። እና ወዳችኋለሁ። አሁን ይሄኛ አካባቢ ምን እንዳለ እንዲሁ ንፋሱ እንዴት ደስ የሚለው እና ካሜራማኔ እሷ ናት። በኦሮሞኛ እና አርጎ ማለት ምን ማለት ምንድን ነው? አሁን ተነሽ። እና ይኸው bakki ishee haala mijattuudha, dhugaa baay'ee namatti tolu. Inki ሞባይል ስጭ እዚህ ላይ ታይደወል እና bakki ishee bakka bareedduu kana ይሄም እየቀረች bakki ishee bakka bareedduu. Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Rasulullah, Muhammad. Guys ኦቼ እና warroonni mana kanaa subscribe godhaa, subscribe naaf godhaa isin jecha. Ilaa bakki kun bakka bashannanaaf, keessumaaf warroonni friend qabdan friend keessa faana bakkoota akkanaa deemati, bakkoota akkanaa bashannanaa namatti tola haalli qilleensa isaati. እና nutis xiqqoo waan taaneef yaw qilleensi isaas bareedaa, dhugaa amma namatti tola. Amma too manatti illee ol deebi'uu baatanii qilleensi isaa baay'ee mijataadha. Qilleensi isaa baay'ee bakka bareedaa. Amma gara hoolii kana gaara akka gaara guddaa wayiitu jira. Garuu biyyoo haa ta'uu dhagaa haa ta'uu illee hin beeku, itti siqee hin beeku. Gaarri isaallee akka gaara Orqa Soofumar jedhamudha. እና akkasii guys, ummata qastii, ummata jaalalaa, warroonni viidiyoo kana ilaaltan marti keessan like, subscribe akkanaaf gootan abdiin qaba. Innaa amma xiqqoo ishii deeman karaa isaa isinitti agarsiisa. Ana turtiin keessan na faana haa ta'u, na faana tura. እና ላዳ እንደዛ ነው። በጣም አየሩ ሁሉም ነገሩ ደስ ይላል እላችኋለሁ የሀገሬ ልጆች። ይሄ እንደዛ ያላወጣችሁም በዛ ንግድ እንዲዚህ ያላወጣችሁም እውነት አንዳንዴ ማዳማችሁን አስፈቅዱና አንዳንዴ ውጡና እንዲሳቡነት ማዳሞቹ አንዳንዴ አሁን ንፋሱ ጊዜ ስለሆነ በጣም ደስ ስለሚል ማዳማችሁን አስፈቅዱና ውጡና ንፋሱ ውሰዱና ለምን አካባቢያችሁ አዲስ ቦታ ምናምን ካለ ማለት ነው እና እና gaarri kun immoo gaara dhugaa isiniin jedhee gaara guddaadha. Gaara guddaa fakkaata. Baay'ee namatti tola. Bakki isaa garuu as keessas illee gararraa isaarra namni hin jiraata natti fakkaate. Gaarri kun gaara bareedduudha. Yaa dhagaa ta'uu biyyoo haa ta'uu illee hin beeku. Gaarri isaa gaara bareedaadha. Haala mijattuudha. Bakki isaa firaafiree adda addaatu jira. Kunoo akkasitti tolchanii haala mijattuu kana bareechanii haala bareedaa kana keessatti qilleensa fudhanna jennee waan baaneef isinis immoo nu faana turtanii viidiyoo kana akka hordoftanii viidiyoo kana subscribe naaf gootanii na jajjabeessitanii abdiin qaba. Innaa dhugaa bakki isaallee baay'ee namatti tola. Bakka kanatti too bashannanee too friend koo na bira jiraate. Friend koo faana taa'ee buna qabadhee dhugeellee baay'ee natti tola. Yaa hoogaa friend koo na bira hin jiru. Walirraa fagaannee jirra isa faana. Kanaaf itoo bakki kun bakka friend ofii faana taa'anii bashannananii waan garaa garaa ofii walitti haasa'an ture. Yaa hoogaa bakka na bira hin jirretti homaa gochuu waan hin dandeenyeef kaameeraa maanii koo faanan deemaa jira waan ta'eef kaameeraa maanii koo asumaan naa galateeffadha. Baay'een ishii galateeffadha. Ishiinis illee aarsaa fi yeroo ishii aarsaa gootee lafaan iddoo kanatti argamtee bakka bareedaa kana bakka bashannana kana naaf ishii faana viidiyoo kana naa waraabuuf baay'een ishii galateeffadha. Galatoomi jechaanii ammas immoo ana kana takattalaa akkasumatti ilaalaa deemnaa gaara kanas kun immoo warroonni hin Alhamdulillah beekne Rabbil gaarri Alamin. kun gaara soofumarii akka waan gaara soofumarii wayiitti baay'ee bareeda. እና dhugaa biyyi keenyas nu mijattee biyyi keenyas akkanatti toltee Finfinneen keessillee akkasitti toltee bareeddee jirti. Yaa itoo godinni illee akkasitti godinni illee itoo akkasitti bakka mijataa kanaa bakka mijataa akkanaatti jiraate baay'ee bayeessa ture. Finfinneen keessa immoo akka akkanatti bareedduu abdii qabna. እና akkasitti ነው jedha guys ኦቼ፣ ውዶቼ፣ ማሮቼ፣ ፍቅሮቼ በጣም ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ የሀገሬ ልጆች። እውነት ይሄ ቪዲዮ ያያችሁ ሁላችሁም subscribe አድርጉልኝ። Subscribe እንደምታደርጉን እርግጠኛ ነኝ እና ወዳችኋለሁ። ይህንን ሁሉ እውነት በጣም ደስ የሚለው አንቺ ሰውየው ከኛ ጋር ነው የሚያወራው። ስልክ ነው እሱ የሚያወራው እና ዝም ብለሽ ይሄ ግን ጨለማ ነው ወደዚህ እና እንዲህ እላችኋለሁ። እንደምነቃ እንዳታርጊ ዝቅ አርጊና እና እንዴት ይላሉ። በጣም ነው ደስ የሚለው ቦታ እውነት። ይሄኛ አሁን ይሄኛ በጣም ነው የሚያምረው እውነት። እቺ አይነት በጣም እወዳለሁ እንደቺ አይነት ማለት ነው። ኢትዮጵያ ሄደሽ ትተክላለሽ፣ አታስቢ፣ አይዞሽ ገለቴ ገለቴ። ኢትዮጵያ ሄደሽ ትተክላለሽ፣ ትደርሳለሽ። እንደዚህ አይነት ማለት ነው መተከል ብቻ። ሌላ ቦታ ካልሰራው ግቢ ውስጥ ገብቼ ኢንሻአላህ ኬር። እንዲቹ ነገር ሰርቼ የሚያከባከብ እግዚአብሔር እርዳኝ። ኢንሻአላህ ኬር። አገራችንም እንደዚህ የለምለመች አገር እየሆነች ነው፣ ደግሞ ትቀጥላለች እና እንዲህ አሽበር እላለሁ። የዛሬ ቪዲዮ እንዲህ ይመስላል guys ኦቼ እና akkasii jedha uummata qashtii uummata jaalalaa warroonni viidiyoo kana ilaaltan share subscribe naaf godhaa. አይ ታች አትሂጂ፣ እንውጣ። Na jajjabeessa. No ያዞራል። ረዥም መንገድ እኮ ነው። ረጅም አይደለም ነው ውዴ። እና ካሜራማንም ወደዛ እንሄዳለን ወደዛ እንሄድም እያለች ነው። ደከመች መሰለኝ እና እንዲህ ነው ትንሽ በቃ ንፋሱ እንዲህ ይመስላል። የዛሬ ቪዲዮ እንዲህ ይመስላል። ጨለማ እኮ ነው ማሪ፣ ምንም አይታይ። እና ናይ ወደዚህ ትንሽ። አዎ ይሻላል። እና guys ኦቼ በጣም ደስ ይላል። ሰፈሩም ደስ ይላል። ሰፈሩም ደስ ያለ ሰፈር ነው። መሐመድ ያ መሐመድ ያ ረሱላላህ። ፈታ በሉ። ይሄ ቪዲዮ ያያችሁ ሁሉ ፈታ በሉና like share አድርጉ፣ subscribe አድርጉልኝ። እውነት subscribe አድርጉ። እውነት አይከፈልም አይቆጥርም እና subscribe አድርጉልኝ። Share አድርጉ፣ share አድርጉ። እቺ እየለመነች ነው። Share አድርጉ፣ ባላ share አድርጓት እስከ አንዴ ማለት ነው። ትንሽ ፈታ አድርጓት። እቺ ልጅቷ ለማኝ ናት። ውዴ ትንሽ ስፖርት ልስራ ላይ። ማሬ እኔ አልችልም፣ አልችልም ማሬ፣ አቅም የለም፣ አልችልም። ትንሽ ስፖርት ልስራ guys። ሳይክል። ያ ጀማ። ያ ጀማ ሹፉ፣ ነይ ወደ ይሄ የኛ ሳይሆን ነይ ወደዚህ። እና guys ኦች እንዲቹላችኋለሁ። አይ ወደዚህ እኔ ፊት ለፊቴ ነው እንጂ ይሄኛ እንዲህ ስፖርት ልስራ፣ ትንሽ ስፖርት ልስራ ብዬ ሪያዳ ስፖርት እና akkasii bakka bareedduu kana bakka bashannantuu kanatti warroonni as keessa jirtan bakka kana bakka akkanaa kana deemtanii qilleensa keessaan qilleensa jijjiirrattan, qilleensa isaa qilleensa bareedaadha. Haala bareedaadha waan ta'eef qilleensa keessan jijjiirradha. Isiniin jecha uummata qashtii, uummata jaalalaa, viidiyoo ilaalaa, dhugaa viidiyoo kana ilaalaatii like share godha. Homaa isinitti hin lakkaa'u. Qimamochee mana maadaamii baay'ee sin jaalladha, baay'ee sin kabajaa እና viidiyoo kana immoo naa ilaalaa, subscribe naa godhaa, na jajjabeessaa, dhaabadhaa isiniin jecha. እና akkasi guys ኦቼ amma xiqqoo ishii qilleensa fudhannee xiqqoo ishii deddeemnee amma gara manaa galla waan ta'eef turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u, nagaan na tura. እና እንዲህ ነው ቦታ ደስ ይላል። እውነት ቦታ በጣም ነው ደስ የሚለው። እና ይሄ ቪዲዮ አዩ ይውሽ okay dhugaa viidiyoo kana ilaalaati viidiyoo kana irratti astiyaatii bakka bareeda kana bakka mijattuu kana bakki ishii baay'ee bakka namatti toltuudha. Gaarri kun immoo xiqqoo ishii maabiraatiin waan gaara hin jirreef natti mul'achuu dide malee gaarri kun gaara guddaa wayii fakkaata. Yaa gubbaa isaarrallee namni hin jira natti fakkaate እና bakki ishii bakka mijattuu kana bakka bareedaa kana immoo akka ilaaltanii sammuu keessan itti uffataa jettan abdii guddaan qaba. እና baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa, uummata qashtii, uummata jaalalaa. እና viidiyoo kana hundi keessanuu share like naaf godha. Na jajjabeessaa, na bukkee dhaabadhaa isiniin jecha. እና akkasii qimamochee mana maadaamii oolman keessan maal fakkaataa, jiruun jireenyi maal fakkaataa? Ana biraa hundi isaallee gaariidha, galata Waaqayyoo. ሁንዲ አይ ቆይ ሰው ያያል፣ ሰው መጀመሪያ ይሄድ። ለምን በዛ እንሄዳለን? ነይ ወዛ ላ እሺ መቼ ዞረን እና guys ኦቼ ይህ እንዲህ ይመስላል። እውነት በጣም ቦታ በጣም በጣም ደስ የሚል ቦታ ነው። እኔም ይሄው ነኝ፣ እኔ ይሄ እና akkas isiniin jedha guys ኦቼ viidiyoo kana immoo akka itti bashannantan illee abdii guddaan qaba. እና bakki isaa dhugaa bakka mijattuu bakka baay'ee namatti toltuudha bakki ishii jechuudha. Kanaaf turtiin keessan akkuma lafaana turetti haa ta'u, nagaan naa turaa, nagaan naa turaa isiniin jechaa. እና akkasii bakki kun dhugaa bakka baay'ee mijattuudha, bakka bareedduudha waan ta'eef waan natti toleef viidiyoo kana isiniif waraabe. Bakki isaa waan baay'ee natti toleef viidiyoo isinii waraabe waan ta'eef viidiyoo kana ilaalaa like share godhaa isiniin jechaa guys ኦች። እና asimmoo bakka daa'imni itti taphattuudha. Bakki isaa bakka bareedaadha, bakka mijataadha. Bakka haalli isaa haala bareedduu waan hojjetamee haala bareedduudhaan taheedha. እና akkana isiniin jechaa turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u.